Arrabsitee ka asirra akka sheekaa arrabsitee ka ulamaayii arrabsitee isin maarree Oromoon feetani kun haa egaa kunoo warruma keessanii masgiida diigu jira ayyee ammoo maal jetta ayyee warruma keessan kaati gartee minaamin minaamin akkana maarreedha ilmaan maarreeti ilmaan ati maqaatti baafte sun masgiida kee diigan maal fiddamee maatimma min taamataallesti min taamataa'u nagar min alleesti egaa ilmaan abbaa gadaa minaamin egaa oowwanu keessa gizee achii kaate gizee achii kaate oowwanu keessa faaruu fi baarree isaaniitiin ammoo horee maaltu calsi godhe ayyee haa ilmaan keessan kana maan dhoorkine ayyee namarraa masgiida rabbiirraa maan dhoorkine ilmaan keessan kana tanaaf siyaasaa makluuqaa tana jalaa dhaabbadhaa dhiisaa wanti geema abbaa izii waan namni wal fixaa asuma namni wal araarama khalaas si galee isin mataa tafaamuudha siyaasa siyaasuma tana yoom fahamtan isin mee siyaasaa tanatti dhiisi salaata keessa laati dhiisi siyaasaadha salaata keessa laati qabrii afaan jiran cufti mataa kiyyarraa kaasi waa xiqquma hafe abbaa waa takka guyyaa nu of hin beeynu guyyaa nu of hin beeynu akhi kaatimaa akkam banne naafi atilleen mee dhiisa amma takka mee takka salaataa salaannee itti ilaallu mee takka ibaada deebinee bikka takka akkam agartee Soomaaleenis masgiida guuttee salaattu silxeellee masgiida guuttee salaattu kana guutaa salaataa mee haya nagee jette akkan jenne dhayinee agarreeti nuti bikkayyuu masgiidni isaanii akka salaata subii akka gartee subii xiqi guutu keenya jimmatuma abbaa keenya jimmatuma akka waan jimmaa qofa gartee salaataa nuun ja'anitti. Sigalee duraan nu cabsanii bar duraan nu diigan nuti odoo masgiidan diigin dura nu diigan abbaa isin yaa galtu yaa obboleessoo dura sammuu teenya diiganii eegasii masgiida diigan laa ilaa akkamitti isinii galti dhiiroo isin keefa tafaamuuna siyaasaa addunyaa tana akkamitti fahamtan isin dura sammuu teenya diiganiiti eega sammuu teenya diigan masgiida diigan maal barbaaddame ismaartii bar jarri hoo jarri ismaartii bar kana sirra dalagan dawaan kee kanuma garte dura sammuu tee diigan eegasii masgiida kee diigan dura sammuu diiguu qaban amasii galtee eega sammuu tee diigan booda masgiida diigan hariifa jarri wallaahi wallaahi walii qudduu wayya dhiifama ufaan san xiqqoo xiqqoo hafee jira akkasi abbaa eega sammuun teenya diigamte nama sammuun irratti diigamte maal faayidaa qaba sammuun irratti diigamte hin salaannu sammuun irratti diigamte tooyida irraa quban qabnu sammuun irratti diigamte maafi imaan eegasii duuba masgiida diigan akkana jarri abbaa way way ummata gartee gowwuma gartee asii nuti tokko nuti maarreedha mee yoo tokko taatan maasii hin kabajne mee amantii teetan maasii hin kabajne mee amantii tee amantiin namayyuu kabajamuu hin qabdu hay haya tokko jettanii maa isin hin kabajne masgiida keessa maaliif diigan maa isin hin kabajne maastar pilaanii maarree keessa hin jiru boo eenyu ka gartee dilli gartee akkasi dhume ilmaan islaamaa keessatti hin dhumne shaggar gartee ummata muslimaa masgiida keessaa xareeydu shaggar akkamii abbaatun moo shaggaruma pheenxee qofaansaa walle shaggar pheenxee jaartuun satun duraa hiiqaa gaa bakka duraa hiiqaa duraan sammuu isin diiganii mana kee masgiida keessaniis diiganii mana keessaniis diiganii wutu akkasuma jechuudha. Akkana jechuudha. Laaladho. Kaan nu gabbeeti በኦሮሞ ምናምን ዘመን ነው መስጊድ የተፈረሰው። ዱበኑቺ ኑ ዲጌ መስጊድ ወረ ዲጌ ጋፈዳ ኡመተ ሙጅሪመ ዲጌ ጋፈዳ እኛ አይደለንም። እኛ እንሰራለን እንጂ እናፈርሳለን እንዴ? መስጊድን ijaarra malee ni diinaa nuti. Jaarreetuma gartee nama keessa salaatullee dhabne. Siigalee masgiida nu ijaaraa minaan boo salaati masgiida keessatti. Masgiida keessa salaati. Osoo ati masgiida kana guutteetti salaatte kanan godhan. Sanuma dubbiin. Ummata sammuun diigamtee nu gootanii sammuu nurra diidanii hin dandeessan. Insha Allah sammuu nama gartee toohida sammuu keessaa qabu ka salaata salaatu diiguu hin dande'an. Nama gartee dhugaan alwalaa ol baraa beeku nama toohida harkaa qabu ka salaata salaatu sammuu isaa diiguu dhiisi itti as dhiyaachuu hin dande'an. Qa difeensi misaayiliin dhawu godhee firraa dhawu abbaa. Warruman salaanne warra toohida harkaa hin qabne ka maqaan Aadamii Mahammadii fi Muhammadii fi gartee Khadijaa fi Maarree Aashafaa warra waan takka ta duraanuu salaanne ta diinni siirraa waan takka hin beeyne warra san sammuu diigan dila gartee irra guddaa sammuu diiganii eegasii waan godhan godhan akkasii jedha keenya garaan nu gubateetuma ofirraa gartee usne haalli jiru haala hamaa haalli uummanni keenya keessa jiru haala badaa. Tokkoffaa waan isinii dhaamu tooyida qabadhaa. Ummata Oromoo ka Muslimaa number 1 tooyida qabadhaa. Number 2 salaata kee hin dhiisin. Number 3 dalagadhu. Number 4 isin warri qaala ja warri gartee diin kun Oromoon Muslimaa gandummaa dhiisa. Dhiisa gandummaa. Aangoo akka gandaa walitti onni godhu ilmaan gandaa ilmaan kutaa enti kutaa kana nuti maare kana sakutaa yaa obboleessoo kukkutamne dhumne eesh tanallee dhiisaa karaan ittiin milkooytan kanuma. Hedduu nama naa isaa bara yoomma gartee maalifannaan amma sooshaal miidiyaa inni nuyi waa hedduu asirratti hin dubbatan waa hedduu tabeeynu firrumaa liqimsin siigalee. Waa hedduu tabeeynu firrumaa liqimsin maaliif nama keenya gartee gariin beekaadhaa kataa'ee nu caqasu gariin jarjaraadhaa gariin wallaalaadhaa waa hedduu waan jiru gartee asirra gadi naqan asirra gadi naqan immoo rabbi nu asattaru. Warra zaahiritti gartee as gubbaa maarree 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 dhiisi gandummaa dhiisa. Rabbi sodaadhaa. Faayidaa isaatiif gandummaa gartee oofa. Faayidaa aangoo isaatiif, faayidaa maallaqa isaatiif, faayidaa waa meeqa isaatiif. Kana vaayirasa gartee uummata nyaatee kaansar kaansar itti ta'e uummata kana. Uummata keenya kana kaansar badaan maali yoo ta'e gandummaa. Maadaama gandummaan deemnee ilaaladhu habba takka islaamummaa maali feetu mudawwarii feetu maali feetu aalima ta'ii barar. Taban beeku abbaa kiyyanne ganda isaa malee ganda isaa malee taban beeku. Kana keessa jirraa bara. Tana keessa jirraa akkanaan gartee masgiidni sirra diigamuu dhiisi yaatuu diigamte. Akkas. Laalladhu isaan kan akkana godhanii waan irraa dhiisi. Akkasii jara keenya insha Allah yoo rabbi jee darsii teenyallee ni eegallaa bi'iznillaa waluma yaadachiifna insha Allah hanga gartee ruuyin nu keessa jirtu waluma yaadachiifnaa. Jazakumullah khair jazaa barakallahu fiikum warra gartee khayrii dalagatullee rabbi nu haa godhu. Yaa ummata keenya yaa ummata keenya mee ilaalme ni duutaa yoo nuun jaan eeniin du'aa jenna. Yaa boo rabbii jaa yaa naman salaanne Yaa naman salaanne rabbi sodaadhu. Qaama kee dhiqadhu salaata kee salaati. Mee salaata kee hin dhiisin. Mee ati gartee akka tasgabbii sammuutii fi nagaya sammuutii fi tasgabbii akkan arkannee agartaa. Mee salaata kana salaati. Mee gama salaataa haa deebinu. Mee gara toohida gartee barachuu kanatti haa deebinu. Nagayaan gartee khaatimaa rabbi nu tolchee duniyaa tanarraa gartee rabbi nu haa oofu. Al'amru bilkhawaatim akkamma gartee asii kana jennu kanaa miti. Rabbi khaatimaa nu haa tolchu. Rabbi haa beeku. Waan akkaataa nuti duunu haaliqa qofaaf beeka. Maalirra duunaa haaliqa qofaaf beeka. Laata wayii as keessaa nu baasee ganda biraan nu darbaa firraa sodaanna. Obboleessoo. Kanaafuu inshaallah rabbi gartee nu haa gargaaru. Obboleeyyan keenya ka biyya adda addaa jirtan jabaadhaa mee ibaadaa tanatti haa deebinu. Hanqa dandeenyu salaata kana jammaan gartee salaata shanan kana haa salaannu. Bikka sitti azaanametti gartee salaata salaati. Bikka azaanni sitti azaanametti salaata salaati. Eegasi namni salaatu wannummaan gartee salaata jammaa uggushan uggushananuu masgiidatti namni dilli kun wajji salaatee haa wal arkuun wal jaalata namni. Wal jaalata tokkummaa agarsiifti. Tokkummaa tana islaamummaan tun waa hedduudhaan tokkummaa qabdi. Laaladhu salaata wajji salaatuun imaama tokko gartee godhatanii jala deemu. Gizeenni Allahu Akbar jee Allahu Akbar duubaan. Gizeenni rukuu godhe rukuu hojii godhu. Gizeenni assalaamu alaykum warahmatullah jee assalaamu alaykum warahmatullah. Wajji salaatan wajji bahan. Shuf tokkummaa islaamummaa laalate. Sigalee?